Bisayo Airobe Gabbis Agandaku Akadaku Kadabo Kanakaku Airobe Ilekasubu Kadarari Gabbisayo Kadare Gabbisayo Kadarari Bisayo Airobe Ilekasubu Kadarari Gabbisayo Airobe Lekagabu اتفقنا جرا دعوتوتا كينا كدعوتشا جرتن كل سنبتا وبين الرئيس مبرقة هاجرو كل سنبتا قويا هراتين أردالي جرا تولما كيست أرجمن أبورا دعوتشا اسم دعوتشي سكينا اتفقنا جرا جلك برات إجاجرا تشافي دونغورا ديموران تشافي دونغوراتي أرومون تولما أكملت إما اتباع سينانسا مالفكاتا أما كنونسيسا صدركا مال الرجرا كجدو Gabba caffee wajjin taanee waan guddaa isiniif qonnee sagantaalee daawwanneeti kan deebineetoo dhufne amma immoo ardaalee jira tulama keessatti argaman keessa inumaayyuu bakka seerri itti tumamu akkasumas immoo wanta waggoota 8 itti aanuuf hawaasaaf ta'a jedhamu bakki itti labsamu keessa tokko katee caffee tumaatti argamneera. Caffeen tumaa kan isin argamtu keessattuu handura Oromoo fi Oromiyaa tan taate akkasuma keessoo gamtaa Afrikaa akkasuma handura biyyatti tan taate keessatti kan isin argamtu caffee tumaati. Caffee tumaatti seerota jajjaboon falmiileen jajjaboon bakka itti gaggeeffamu caffee tumaati jechuudha. Caffee tumaati egaa uummanni Oromoo Tuulamaa keessattuu uummata aadaa isaatiin duudhaa isaatiin boonu kaleessas cunqursaa tureef osoo harkan kanneen gadaa isaa tiifatee asiin ga'e waan ta'eef manguddoota keenya guyyaa irraa hayyuu aadaa fi seenaa qabannee jirra. Isaan irraa waan baay'ee isin biraan ga'e. Aga dhumaatti nu hordofaa isiniin jenna nutis immoo gaadhaabbitti jirra teenyee immoo waa'ee bakka kanaa waan muraasa kan isin biraan geenyu ta'a nu faana tura. Caffee tumaa kanatti falmiileen gaggeeffaman takkaa'uu seerri bakka kanatti tumaman seerota akkamii kan caffee kanatti tumamu? Seerri bakka kanatti tumamu gaafa waggaa 8 gadaan marfatee dhufu odaana beetitti dura godaananii ulfaa qabatee siiqqeedhaanillee ulfaadhaanillee hundumaa seera Oromoo qabatanii ciqallacha caaccuu qabatanii godaanu achi godaananii raawwatanii wal qoratanii wal qorsiisanii hundumaa afaan tokko godhatanii marii walii kennanii gorsa walii kennanii achitti ulfaa ofiitillee haxaaranii achii ka'anii caffee muudaa jedhan caffee abbaa muudaa jedhanii caffee abbaa muudaa sanitti deemanii achitti seera jaalallabanii raawwatanii qumbii afaan kaayee abbaa muudaa achi as deebi'anii lafa tumaa tanarra dhufan. Maqaan lafa tanaa waa lama. Tokko caffee tumaa caffee dhalaa jedhan kan seerri itti dhalatu jechaadha. Caffee dhalaa caffee tumaa jedhamti. Seerri asitti seera dhalche kan jedhan asitti. Achitti waajaa tumatanii ija tumaan garagalu as dhufanii irra buluu hin mari'atu shanachi asitti maxaramaa ka seera kana tumaadhaaf kana itti nuu guuti kana irraa nuu qannasi kan jedhamu gadaan kaleessa tumate seerri isaa gaamoti itti dabalanna lakki seerri isaa immoo nama raasa irraa qannafanna kan jedhamu gadaan dhuftuu dabartuudhaan seera mataa ofiit tumatti kan sanii bichaan hin hojjettu kan ofiit seera baafattee tumatti gadaan darabeedhaan hoggaa walirraa fudhattu. Kanaaf shanachi maxaramee seera kan itti nuu galchaa itti nuu
galchaa itti nuu tumaa jedhee guyyaa shanachaan laalamaa oola kan shanachi guyyaa laale galgala kara tumaatitti geeddaru waan shanachi biyya keechaa maxaramee waliin dubbatan galgala abbaa seer shanacharraa fudhatee galgala kara tumaatitti geeddara. Kanaaf wanni asirratti tumamu mataa dura waaqaaf lafaaf tumama abbaaf haadhaaf tumama seera malkaa seera tulluutti tumama achumaan qaxxalee lubbu qabeenyi hunduu asirratti tumama biqiltuun mukaatillee tokko nafu wanni namsee qabu wanti namni hojjetu hunduu seera kana keessatti galee kan tumamu ta'a. Kanaaf caffeen ugaa 8 alangee wal harkaa fuutee akka tuulamaatitti alangee jenna walirraa fuudhanii seera kana tumatanii yoo raawwatan asirratti gaafa tumatanii raawwatan gaafa tumaan asirratti raawwatu muudama gaggeessu asirratti muudamnis bakkanumaa ka'a gara biraatitti muudamu caffuma tanarratti tumatee erga raawwatee miseensi wal ga'ee miseensa guutuu keessatti abbaa gadaa tuulamaa caffuma tumaa tanarratti filatu. Asuma irratti filatanii wal eebbisanii gara biyyaatti seera kana fudhatanii galu. Seerri bakkee kana ulfaataadha. Biyyattillee waa biyya irraa dhufe asii fudhatee galeet iddoo ofiititti seera dhangalaasee wal hubachiisan caffee tumaatirratti maaltu tumame maal qabattee galtellee jedhanii raawwatanii warra godaane kana wal qorachiisanii raawwatanii kumni 4 illee kumni 5 illee haa godaanu achi keechaa wal qoratanii abbaa seera kana sammuu uumamaatitti fudhatee gale akka oggaa 8 nama rakkatellee hiiku seera tumaa kanaan seera dabellee seera cabellee akka bakkatti deebisu nama wal keechaa filatan san caffetaa icha jedhama. Eega seera kana waraabbate eega sammuutti qabate eega sammuu uumamaatitti tokko jala lo'uu baate waa asitti tumame kana erga fudhateen booda namoota kana keessaa yookaan nama 10 yookaan nama 12 kan seera kana fudhatee galu hundi seera danda'ee waraabbateen galu keessaa kan waaqni sammuu uumamaatitti banaa godheef kenna waaqayyootiin fudhatee gala seera kana fudhatee yoo gale deebi'ee kan uummata ittiin tajaajilu ta'a. Rakkate rakkoodhaa baasa hancabeellee seera kana xaggana lubbuu baddellee seera asiin tumame kanaan gumaa gannaqsiisee lafaa kaasa kan bade hin deebisa badii dhalate araaraan mura lubbuu badde gumaadhaan mura waraana bahe araaraan doomsa. Hayyee egaa bakki nu jirru bakkatti seerri tumamudha. Oromoo Tuulamaa birattis bakka ulfoo bakka seena qabeessadha. Bakka kanatti gaafa godaananii jedhan asitti dhufanii kan seerri tumamu keessumaa gaafa wal harkaa fuudhiinsaa alangee kanatti sirnoonni asitti geggeeffaman gaafa sana maal fakkaatu? Tumaan seeraa sun immoo eenyu fa'iini kan inni geggeeffamu asitti? Lafti tuni lafa jilaa duudhaa ashaaraa Oromooti. Egaa lafti tuni Tuulama qofaa miti. Ganamattu achi duubatti deebine lafa Oromoon seenaasaa duudhaasaa ittiin bulmaatasaa itti baafatu
ittiin bulmaanni sun bakkanaa ka'a. Egaa akkuma duratti isaan kaayyuun kaasan gadaan hoggaa 8 gadaan takka hoggaa 8 bulchiti. Ittiin bulmaata gadaan dura dabarte ittiin bulchisan hambiraa haareffachuudha hoggaa 8 lafootatti godaan. Lafti tun lafa seera itti baafatan, lafa seera itti tumatan, lafa kan cabe, kan dabe, kan jallate itti sirreeffataniidha lafti tun. Kanaaf lafti tun lafa tumaati, lafa duudhaati, lafa tana indoon goramtu akka malees ittiin deemamtu. Lafa tanatti eegaa tumaan gaggeeffameen booddee abbootii jahan galaaniin qofa eegamti. Kan eegamtus abbootii jahan galaan ta'e lafti uumamni ishii ulfaalee jahan galaan gadaa shananiitu irra jira waan ta'eef ulfaan tuulamaatis ama bakka dhoka koraa jiru kana lafa kanarra jira waan ta'eef lafteen ulfaan Oromoo waaqaa bu'e bokkuun ardi kanarra jira. Ardii jahan galaan kanarra jira. Kanaaf warri daarii irraa dhufee tumatee kara biyyaa galu ulfaa kan lafa kanarratti hadaraa kennatee gala malee lammata ittiin deebi'u. Kan irra oolu, kan irra bulu, kan tiksu, kan baasu warra jahan galaan. Maaliif hangaftis jahan galaan waan ta'eef tiksummaanis isaan harka jira. Egaa akkuma duratti isaan kaasan lafti tun lafa tumaati, lafa seera itti baafatanii, lafa seera baafatasani akka malee miti. Egaa lafa tanatti akka malee sanis lafuma tanarraa kaasu. Lafa tana bakkeen tuni waan taateef lafti seeratti dhalchan, seeran dhalchaa, ilma dhalchi, seeran dhalchaa, ilma dhalchi jedhanii lafti calqaba seeran dhalchaa sun bakkanaa kaati. Bakkanatti lallabamti kanuma duuba jirtu tana iddoo kana keessa ta'amti. Egaa tumaan isheetis halkanii sa'a 4 booda eega namni rafee karaan qilleensi sagaleen irraa dhaame sagaleen eega dhaame kan tumamu waan ta'eef tumaa sun akkuma isaan kaasan ka'umsatu 40 malee hiikni isaa 400 ol. Yoo hiikamu kan 4 hiikamu jira, kan 6 hiikamu jira, kan 12 hiikamu jira. Kanaaf waan Waaqayyo uume hundaafuu in tumama. Maaliif ittiin bulmaata tiksina waan ta'eef. Inni ittiin bulu sunu bakkana tumaan ishii. Kanaaf lafti tun lafa tumaa, lafa seeratti baasan, lafa seeratti baasanii qulqulleechanii kara manaa galan. Kanaaf caffee tumaa lafa seeratti tumatan lafa tumaati lafti tun. Egaa lafti tun jiddu gala Oromoo keessa jirti. Jiddu garaa hedduu jirti. Finfinnee hora Finfinneeti jira. Hora Finfinneeti gadi jirti. Hora Arsadii daka jira Bishooftuu isaan ol jira. Hora kana lamaan jidduu jira oduma laalleeyyuu walakkaarra jira. Yoo immoo tulluu fudhanne tulluu 8 Waaqayyoo garaa hedduu keessa jira. Egaa tulluu furiina duuba jira. Irranna fuuldura jira. Zuqqaalli kunoo garanaan jira. Jidduu keessa jira ammas. Egaa kun kenna Waaqayyooti wagna namaati miti. Akkuma duratti isaan kaasan caffee dhalaa jedhamti yoo karaa waa hundirraa dhume seera caffee dhalaatitti tumamteen alan bahin jedhama. Kanaaf lafa tana kanatti irratti tumama. Caffee dongoraa deemnee achi booddee immoo bakka itti seerri tumamu immoo caffee tumaatti immoo garana imallee jirra. Imalli keenya ka itti aanu immoo maali dhalaataa kan jedhume eessa nu imalchiistu haga ammaatti as dhufnee nu daawwachiisaa jirtu. Kanatti aane immoo garam deemna laata? Egaa akkuma jettani caffee dongoraa argitanii seenaasaa waa fudhattanii amma immoo caffee tumaa caffee dhalaa tana bakka seeratti dhalchan tana argitanii eega seerri dhalateen booddee immoo bakka seerri itti ragga'u isa dhumaa dhaka kora sin daawwachiisna immoo amma kana booddee maaliif lafti dhumaa isa waan ta'eef lafti seerri itti tumamee itti dhangala'e eega tumameen booddee galee itti dhangala'u lafasi waan ta'eef lafa dhumaa dhaka kora sin agarsiisna. Ulfaadha.